عشر الواقر كان كيسا وانت بريتشت جوات فاي وانت نمن بريتش دو انغوري of dhabsiisu salaata subiiti. Halkan gurjaa bulee namni salaata subii dhaba. Akka salaata subii of hin dhabsiin obbolowwan magaalaan baadiyyaa. Amaanaa rabbi salaata subii jabeeffadhaa. Akkam ta'ee salaanni subii akkas hin baane. Salaata subii cimsadhaa. Eegantanaa zuuriin, asriin, magribni, ishaan hundinuugaa bakka bakka isaarratti salaatul jamaadhaan salaatuun sunna wajjiniin jajjabeeffachuun waan bareechin nurraa eegamu raaj. Zikrii zaakkaruun, istighfaar jechuun bareechanii damamaan khitaamaka namal amalu bilkhawaatim hojiin xumuratti ilaalama. Ramadaana gaggeessaa isaa tolchuu qabna kaa akka jabaa gaggeessaa isaa tolchine haala bareedaadhaan Ramadaana kaa gaggeessuu qabna. Keessaayyuu immoo halkan Laylatul Qadrii cimsaa. Rabbiin halkan Laylatul Qadrii inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka halkan barakaa qabdu jedhee Rabbi waame. Suuraa tokko fayyaa maqaa suuratul Qadrii jedhamee suuraa tokko fayyaatu waa'ee halkan Laylatul Qadriitiin bu'e. Laylatul Qadriitiin maqaa moggaafamee jira. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. جاي ربي رباتك كناب إبادة وقا ميقات ما تعجل قاف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الجرني فإن الملائكة أكثر من عدد الحصن أشواء لفر رجل على دنة الملائكة لفر جبريل اللي بوئي قاف سنة تنزل الملائكة والروح جاي ربي جبريل لمبوا والروح جبريل لمبوا ملائكة لمبوا جبريل لمبوا الكن سنة قارا الكلمة تقدري أكم وان انتانين هاسا أسيبت بروران والكيسة دي مني زياران حتى مسجد دار أولي قديننا نوران مقالا أسفالتي رتفتوران سوكينا ما جلتاوران وان أرقر أقل فتوران أسجها سوران نياتا اللي يروقا وابدو كسنان ساسنا برتنه ساسچو قمنا halkan Laylatul Qadrii kana jabeeffadhaa. 10 الأواخر hundisaa iyyuu halkan Laylatul Qadriitiin bareechee shakkama jechuudha. Halkan gaafa 21 22 23 24 25 26 27 28 kana hamma dhufee Ramadaan dhumutti halkan guutuu jabeeffachuu qabna. Keessaa iyyuu halkan mangoo arra cimsuu qabna jechuudha. Halkan 21 23 25 27 Ubayy ibn Ka'b inuma kakatega halkan 27 fa'e wallahi jedhee kakate jechaadha. Halkan Laylatul Qadrii jedhe. Kanaaf Laylatul Qadrii Rabbiin Laylatul Qadrii khayrun min 1000 shahr jedhee Rabbiin dubbate. Halkan jabduu halkan du'aa'iin kadhachuudhaan Qur'aana qara'uudhaan zikri zakkaruudhaan ibaadaa waggaa 83 oliiti qa. Kana gara waggaa 83 ol halkan tokko keessa argannee buluu jechuudha. Kun haadaa min fadlillah. Kun toliinsa Rabbiin gabaa muslimaa Rabbiin waggaa keessaa kenne jechuudha. Waggaatti yeroo tokkitti duwwaa argamti qa. Waggaatti yeroo tokkitti carraan kun akkanum baane qa. Rabbi nu haa argachiisu. Waggaatti carraan kun yeroo tokko dhufti. Kanaaf bareechee Rabbiin kabajaa bareedaa waan bareedaa Ramadaana kana keessa kaa'e. Ramadaana kana miskiina nyaachisuudhaan nama waan qabne faxarsiisuudhaan rakkataa gargaaruudhaan akka kanatti Ramadaana keessa gadi ba'uu qabna.